kaasi bilbilaa kee yaara. Okay. Kaasi maal taate? Hin kaasu. Naa kafalta. Maal akkam waliin nyaanne moo? Ma waliin nyaanne moo namichi kun maallaqa narraa qaba. Kaasee maallaqa kunaa kennuu naan jedhe maa eessaaf leen kafalaaf? Bilbila kaasuu dhiisuun immoo waan biraatti fakkaata jedhee damma kaasii. Waan barbaadetaa fakkaatu ka. Dhaleen kafalaaf hin qabooti la maallaqa hin qabu. Kaasee maalin jedhan? Maal leberaan dhiisuu dandeessa? Siddibu akkanumaan galtee durmaan waan siddibne keessatti akkanumaan ushuma jettee seenta. Kanaafuu waan siddibneet hin galin. Siif jedheen kan bilbila kee waamaa jira kaasii hin jedhe. Naan rakkatiin obboleessa koo anatti rakkataa miti hin galtu. Tole dhiifam. Murba, berdefakten bercipta kah? Amu mayo minta ciptati. Arme, itu game ini apa deh? Ice scoring galmese. Kuma ipa sagalin, kuma sagal temi sagalin, ipa sagal temi sagalin apa deh? Ice scoring dah. Mal gurba, lakofsa sagal lebat michisit emo. Lakofsa sagal araba keke saya itu mudah. Sanu makam tintora sigala gurba. Ati mu Arme, beka mata ate. Akkam? Amma sadii jedhe amma. Galgala waan ittiin ooluun qabu callaa meeqa natti geessisu. Natti gadhiisi? Maal jechuudha? Akka hima nama yoon dhangalaase waan hin kaffaluun qabu. Amma waan xiqqoo tasa saabuu kana dhiisaati. Waa magabbataasa natti gadhiisaati. Anis waanuma baay'ee saammarree mataatti gadsinan. Maal godha? Qabaasaa wajjin beektu. Qarshiin sirka ga'e jechuun abiddatti gatame jechuudha. Kanaafi akka hiriyoota keetii inni kaan baratee inni kaan immoo lafa gara gaggalchee qotee inni kaan daldalee qarshii lakkaa. Ati garuu bara kee guutuu ciisiiti. Yaada keetiin qarshii keenya baankii keessatti. Yaada keetiin qarshii keenya mana keenya keessatti. Harka keenya hin hojjetiniiti ciisiiti moobaayilii kee rabboofa kee. maqaa kanatti dhiyeessiin hin jennee? Harmi namatti maqaa kana akka ittiin dhahu. Maal gurba? Ati dhiira miti bofa sodaatamoo qabu. Eenyutti haate dabeessa akkasii taate? Moo abbaa kee takkan? Ergan sodaatta ta'e immoo erga bofa sodaate. Harmi maal maqaa kana lamatti akkasii dhahu? Amma kana siyyisiisa taanaan maaf xabatteen siin jedha. Dhageessaa? Abbaan kees jira mana. Nan dhufa amma manatti na eeg saaloonii keessatti nan dhufa. Tole. Maali manatti utuu hin galin? Manatti utuu hin galin si nan mari'adhaa kan naan jette maal dha? Laamee abbaa maal seeti? Dandeettii guddaa fi fedhii guddaa keessa koo jiru. Hiriyoonni koo isarra caalammoo hiriyoonni koo si hojjedhu waan kana si baasaa ittiin beekamta ittiin guddatta naan jedhan kanaafi muuziqaa hojjechuu barbaadeen akkati maallaqa naaf kennitu jedheen. Harmeen immoo dhageessi tole naan jettu kanaaf sitti himuu barbaade. Muuziqaa hojjettee kaaseetta baastee gurgurte? Ati Laamee abbaa ati konkolaataa kana mee ilaali. Tokko hojiidhaaf itti fayyadamtu kan kana caalu meeqa si bituu nan danda'a. Kanaafuu akkas taanaan tole maal goona beekta? Akkas taanaan ani kophaa keessi murteessu. Harmee kee wajjininis teenyee waliin mari'annee maatii wajjininis teenyee mari'annee sana booda waan ta'uu qabu si murteessa. Wayyu wayya malee maatii wajjiniin otoo mari'atin homaa siif hin godhu. Tola. Wayyu ree? Wayya. Haa ta'u kara manaa adeemu. Tola. Egaa har'a kanan isin barbaadee fi caalettaa waan tokko naan mari'attee jirti. Innis
muuziqaa hojjechuun qabaa. Hojjedhee uummata biraan gahuun qabaa. Kanaaf qarshiin na barbaachisaa jettee. Kanaaf immoo ani maatii wajjiniin mari'adhee malee kophaa koo murteessuu jedhee. Kanaaf isin maal jettu? Waan isin jettan na murteessaa. Kanaaf inni ta'e armee abbaan barbaadaa siin sodaadhee jette. Kun rakkoo maalii qabare? Maatiin keenya irratti walii galee jennaan humni keenya dandeenya si gargaara. Humna keenya ol taanaan immoo garuu nafaa jechuudha. Haa hojjettu maal rakkina qaba? Beekamtii keenyaafis isheefis waa hundumaafuu gaarii. Haa hojjettu. Waa hundumaafuu beekatu maal jette asirratti? Muuziqaa dhaggeeffachuunii fi muuziqaa hojjechuun tokko miti. Kanaaf yaabboleettii koo waan eerfoon yeroo hundumaa gurratti dirattee daqiiqaa 5 gidduutti muuziqaa dhaggeeffattee xumurtuuf muuziqaa hojjechuunis akka itti salphaadhattee yaaduun kee dogoggora keeti. Warri muuziqaa hojjetanii bu'aa bahii hedduu keessa darbanii rakkina baay'ee keessa darbanii muuziqaa hojjetanii uummataan ga'u. Ati immoo callumattee lafaa kaatee muuziqaa hojjedheetanii kanan godha gaafa jettu waan ulfaataa natti fakkaata. Kanaaf itti waliin galu qarshii naa kennaa qarshii ittiin hojjedha isin jettu an keessaan qaba itti waliin galu. Laabba argime akkasitti ol golatti ol lama itti saawwate akkamitti dandeettii koo baasee argisiisa ree. Haa hojjettu maal rakkina qaba? Qarshii baama lubbuu ba'a. Itti agarsiisa dandeettii kee. Shaagaarratti. Itti agarsiisa. Ka'ee agarsiisa. Laabba argitee sagalee kana nattee muuziqaa hojjechuufidha ammasee warra akka keetiiti kan miidiyaatti ol ba'ee dandeettii isaanii malee gurra nutti duuchaa jiru. Kanaaf warri muuziqaa hojjetan dandeettii guddaa warra qabaniif shaakala dheeraa warra qabanidha. Kanaaf lafa dandeettii keetiitu barbaadde gaarii natti fakkaata anaan. Har'aaf wanti jedhame hundu sirriidha. Ammaaf siif hin taane shaakaluu qabda. Inni beekaan jedhe sirrii gaafa biraa yoo shaakalti siif wayya. Caaliifoo wanti manni murteessee dirqama waanta ta'eefi dirqama manaatiin bultaa. Kanaafuu sirriitti irra deddeebi shaakalii fi maqaa kee ol kaafachuu dandeessa. Har'aaf dhufteetta. Daddabaadha. Shaakaluu waan hundaaf. Gurbaa gotta. Akkam gooftaa koo jirta nagaadha akkam sina garreeyyu akkam jirta akkam nagaa keeti jirta gooftaa koo akkam. Maali baddate? Maalan badaa kinoo maallaqatu walitti naa qabamuu didee meeshaa wayii bitee istoorii ta'aa jira naa gurguramuu didaan dinnaanan akkanumaan. Torban kana keessatti qarshii koo barbaadan jiran. Qarshii sana ergee. Torban moo? Naaf ergee. Siifan kenna meeshaan humtaa gurguramu malee siifan deebisa siima galcha torban. Dhugaama haa ta'u kaa maalan godha siifan kennaanis. Hojii hojjechaa jirta? Hojii sirriitti hojjechaa jira maallaqatudha meeshaa gurguramuu didee malee dhugaa. Sanaan gaariidha. An qoosone qarshii kana sii dhiiseera. Dhugaamo dhugaa qabeenya irratti qabeenya rabbiifu furdina irra furdina siifaa dabalu rabbi. Ittiin hojjedhu haa ta'u gooftaa ko haa ta'u tole Sifaana jira. haa ta'u galatoomi garuu. Lakkii egaa ergaan jiru qubee ergii nyaattanii bartanii amma nyaattu maal jedhama saamichi kun karaa maalii ta'e
Hello. Hello. Oh. Baga wajjin gammanne carraa maali? Carraa si ga'e? Narratti cuftaa isa iyyuu. Ahahaa. Kottu nyaattaa dhebbaallata. Nyaattanii bartanii. Beeka. Maltaa kee jaasa dulloome qofaa kee maa gumgumtati? Si ajaa'iba am takka meesejiidhaan takka bilbilaan carraa si ga'e. Akkasi carraa isaan amma irraanis keessa jira immoo. Ergi ka deebisii fi bilbili carraa gaarii ta'uu danda'a bara. Hin galleessiif wantichi. Maannere immoo. Meesejiidhaan qubee kanarratti ergaa akka waan teeleen ergeetti qubee kanarratti ergaa qubee akkasii ergaa kana ergaadhanii meesejii sirratti ergu. Deebitee gaafati qubee sana ergitu birrii kee keessaa fixuuf. Amma immoo bilbilaan jalqaban. Bilbiltee. Hello. Carraan waan isinii ba'eef baga gammaddanii. Eenyudha baga wajjin gammanne naan gurra irratti na cufte. Gurratti na cufte biyyoo haa nyaatu. Ansi inni hin jedhu saamichi kun karoo hundumaa jalqabee. Siniin si faayin jedhin. Biyyoo haa nyaatu. Hattuuwwan kun dhugaa. Biyyoo nyaatu. Si kottu kan nu eegaa jiru laaqana nyaanneen baanan jenneeti. Hin deemna. Dafi kaa qophaa'e. Ati qophaa'e xumureera. Tooraan xumureera kottu nyaannee deemna laaqana. Xumureen dhufaa. Dafi. Inturiin immoo ati kana qabannaan hin gadhiistu silaa. Dhufaan jira. Dafi kottu. Tole. Noori. Akkam jirtan? Nagaadha. Akkam riyaatu? Jirtaati. Maan jettu hojii kana qabdeetta sirriitti. Ani kan hin jedhu. Gabaan jira immoo. Miila maalii gara koosi fideerra? Maal gaaffii qaba bareedduu kamaan. Hiriyaa koo wajjin guddanne bara dheeraa wajjin turre miti. Si bira dhufuun koo nama ajaa'iba. Lakki miila maalii si fide dheedhuma ni malee? Dhimma wayiin qabaa waanan si mariisisus. Waan si mariisisu? Ka. Maal na mariisisuudhaaf? Akkuma koo kana mana buna dhugaa banachuuf immoo kaaffee guddaa wayii yaaddeetta malee kun si madaala. Maal sitti fakkaate obsee koo? Hojii wayii keessa kootti yaadeeni fedhii koo guutuudhas irra caalaas immoo dandeettis qabaa fedhii koo guutuudhas kanaaf hojii muuziqaa hojjechuuf jedhee kana si mariisisuu dhufe. Kanaafuu ani maalan si gargaara? Maallaqa kanaa liqeessitu barbaadeen harmeen fa'aas abbeen fa'aas hojii muuziqaa hojjechuudhaaf kan isin jedhu. Akkuma koo mana bunaa banachuuf immoo inni illee si madaalu kaaffee wayii banachuu yaadde? Lakkisa miti. Maali daree? Hojii muuziqaa hojjechuu barbaade. Hojii muuziqaa hojjechuudhaaf qarshii guddaa maal barbaachisa? Warra hojjetu wajjin hin deddeemte muuxannoo sanarraa fudhattee hojjechuudha kamaan. Akkas miti obsee koo. Akkatti yaadduu miti garuu maallaqa qabaattee jennaan hojii bareedaa hojjettee jennaan tokkichumaan ol kaate. Maallaqa guddaas beekamtis waan baay'ee argate. Bara si'anaa kana immoo argaa jirta miti tiivoozoodhuma barbaachisa bara. Kanaaf jedheeni. Ani kanan jedhu. Fakkaadhuma kaatee hojjettee iddoo guddaa ga'uuf jechuudha. Eeyyeen argameeti. Kanaaf maallaqa muraasa akkatti naa liqeessitu barbaade. Yeroo gabaabaatti. Anatu siif maallaqa liqeessa? Ani kan hin jedhu. Warri sooressaas irra akkatu jechuun liqeeffattu isinis. Sooressatte maalitti qoostaa obsee koo? Amma hojii bareedaa siinis jireenya kanarraa irra caalaa akkati fooyyoftuuf guddinni koo immoo guddina keeti. Inni dhugaa. Addaan hin qabnu miti. Kanaaf hojii bareedaa hojjedhee akkan si boonsuu fi maallaqa muraasa naa liqeessii fi hojjedhee tanan armeedhuma fa'aa xiiqumaaf armeen fa'aa haa arganiiti. Achi booddatti iyyuu natti gammadda. Amma akka maallaqa si liqeessuu dhufte jechuudha. Obsee koo. Qoosaa jirta amma buna dhugdamoo dhugda?
Dhugaa rabbii qoosaan jiru dhuguma kooti. Abbatti bunan si buusaa geessi qoosaa jirta. Maal jettee obseeffa tole naan jette? Qoosatti geessi qoosaa jirta. Qoosaan jiru sun dhugumaan sitti haasa'aa jira. Suman qaba jedheen si bira dhufe bara. Gaariidha haa ta'u. Maal godhu intala koo hojjettuu nu har'a dhuftii turte na jala hafte. Eessa dhaquudhaaf ati? Mee qonna gargaara. Maalan si gargaara harmee koo warra kilippina hojjetan beellameen jira ammachi deemuufan. Maalan si gargaara. Hojii hojjetaa jirtaati? Eeyyee kaaje maalan jalqabe garan fiduu fidee isin na dhoowwattaniyyuu hojjedheera. Nama dhiba intala koo bara keenya bara durii nama sagalee gaarii qabu. Nama yeedaloo walaloo gaarii qabu. Ilaa guyyaa safaadhaan baatirii fudhatanii ganda keessa deemanii barbaadanii kaffalameefitu hojjetama. Bara keessan immoo ofii keessanii kaffaltanii mul'attu. Ofii keessanii kaffaltanii hojjettu. Bara keessanii kaarmee koo bara keenya saammaa kana immoo akkuma argitu kana waan hundumtuu kaffaltiidhaan isumaan otoo milkaayaa ta'u harmee koo. Guyyaa gaarii deemaan jira. Nagaan oolaa dhumee koo. Maal bilbil kon kaaftati? In argine maal taatee manatti iyyite gurratti? Maal sitti ni jene? Maal maallaqa koo deebitu? Siif hin deebisa maali maallaqa kanaaf of urgufta akkasitti? Namni maallaqa koo fidi jedhee akkatti morma koo dhaati. Rifeensa kee hojjetatte qibaatii kee diddibatte shittoo kee ofitti biftee akkana jechaa deemtu. Baga kan keetiin hire. Maallaqa koo naa kennitu moo naan kennitu? Siif hin deebisa maali maallaqa kanaaf of urgufta akkasitti? Siif hin kenna abbaa of hin urgufi maallaqa kanaaf. Maal abbaa ishee wacci kun? Abbaan naan hin jedhin. Abbaa kee. Abbaan koo kashlabbii akka keetii miti tole nama kabajamaadha abbaan koo afaan keetiin abbaan koo narrabsamu. Too abbaa kabajamaa qabaatte maallaqa sii kennaayyuu. Koositti nagarsiisa abbaa koo. Deem. Kootus. Deem. Nagaa oolte? Kunoota abbaan koo kabajamaan isa innati karaa irratti salphiste. Maalidha maaliif walitti dhuftan? Maallaqan irraa liqeeffadhe abbaa. Irraa liqeeffadhe? Eeyyeen. Isarraa moo? Eeyyeen. Sirraa liqeeffatte? Beektaa immoo? Nan beeka. Ani bari hin dhiphatinii gaafa argatte naa kennitaa kanan jedhee sii dhiise akka hin cinqabneef qarshii 100,000 narraa liqeeffatee tan dhiise. 100,000? Qarshii 100,000 narraa liqeeffatee tan dhiiseef. Anaan garuu abba saree bataskaana lixxee na taasise karaa gubbaatti. Maali kun? Obboleesso kan waan guddaan akkasii sii dhiifametu ati waan xinnoo kanaaf dhiisuu dadhabdee karaa irratti nama salphista. Omaa miti. Kottu. Kottu siif kaffalla. Kottu. Shaayii buna enna. Kottu. Shaayii danfisaa fi jedha. Seena. Isaa beekta. Deena. Kottu rakkinni hin jiru.
Kot. Beenu hin kenni taafi.